Ashama harkafune kabajam tota dawatota maya shokun saganta mayati bakajirta marati nagani kiya kanjala la isimbran hagei suni sinin jaha saganta ankun walte insa multimedia sin kefi OBN walinta wad ankan isinif deatu ankope sun saganta kana harashi tarfa fajiti keisu man kiya harraga barresa gana ganamte akuma hundi khanya yada nu torben dabarsine khana khaysati awardin yoko mo badasni gaddisa barru gaggeessumma waldee barreessitoota oromiyaatiin taasifameeti kan jiru magaalaa finfinneetti haala adda ta'een kan baranaa yeroo lammaffaadhaa fi taasifamuun isaanii yaadatamaa achi keessatti egaa namoonni garagaraa yookaan immoo barreessitoonni ogeeyyiin garagaraa badhaasa yookaan immoo beekamtiin kennameefii ture isaan keessaa har'aan tanaa istuudiyoo mayaatti kan inni isiniif affeeree barreessaa ganaa ganamtee kitaabni ganaa ganamteen kun asoogaawwan gaggabaabaa torba of keessatti kan qabu bara 2022 almost amatakkaa fi wayiin dura kan bahee jechuudha. Rooga yoo haa'u damee hogbarruu asoogaawwan gaggabaaboo kan keessatti dorgomuudhaan badhaasa kan fudhate as istuudiyoo mayaatti affeeruudhaan muuxannoonsaa akkam ture akkamitti badhaafamuu danda'e. Warreen barreessitoota kaaniif immoo maal qooda laata? Waan ijoo san irraa haasa'uudhaaf asitti isin faffeereetiin jira. Barreessaa fi barataa yuunivarsiitii illeedha. Sabooqaa guddata. Ana dhufu. Baga ola garreensiin jedha. Hayyee, baga ola garreensiin jedhaanillee. Hayyee, hedduutu akka galatoomi yeroo gabaabaa kana keessatti asitti dhiyoo maayatti hoggaansi affeeru. Daawwattoota kiyya kabajuudhaan waan argamteef. Ulfaadhu. Isin illee nabaamuu keessaniif baay'ee guddaa galatoomadha. Hayyee ani gaa waa'ee kan kee gabaabsee kitaaba kan kee ganaa ganamtee kanaan wal qabsiisee haasa'eetiin jira irraa haasa'eetiin jira. Ati immoo mee daawwattoota maayaatiif wal barime irra deebuudhaan jechuudha. Hayyee ani sobboqaa guddataa gammachuun jedhama. Barataa yuunivarsiitii Jimmaa Hoggaa Sadaffaa muummee fagoloree fi ogbarruu Oromooti. Jalqabumarraa kaasee ani jaalala qubee fi afaanitti irraa qaburraa ka'ee gara barreessutti dhufe jechuun ni danda'a. Baay'ee jaaladha qubee afaan Oromoo ittiin barreechuu afaan Oromoo barachuudhaaf baay'een qaba. Fedhii guddaan qaba ture. Sanumarraa ka'ee yoomsa galkuudhaan bara duraa kaasee jaalalli isaa sirriitti waan natti dhufeef gara fuulduraatti yoo yuunivarsiitii gale. Muummee afaan Oromoo fi ogbarruu barachuun qaba jedhee murteechee yaadaa ture. Dhuunfarra yaadaa ture yoo barachuudhaaf hojii dhuunfaa hojjechaa oduun baradhe jedhee yaadaa ture. Akka caarraa yuunivarsiitii nan ga'ee yuunivarsiitii Asoosaan na ga'eerra. Yuunivarsiitii Asoosaa xiqqoo haalli qilleensatis natti jabaatee waggaa tokko tureen achi galee yuunivarsiitii Amboo galuun qaba jedhee ture. Oduun garasii yaalaa jiru yuunivarsiitiin Jimmaa caarraa barnoota baase isa dorgome tokkoffaa irratti darbe muummee fagoloree fi ogbarruu Oromoo galee jechuudha. Waaw kanaafuu yeroo ammaan tana fagoloree fi ogbarruu Oromoo barachuu jirta. Inumaa gaafa eebbifamtu kana caala waa hedduus irraa eeguu deemnaa jechuudha. Hedduutu akka bareedaadha. Mee sabooqaan ijoollummaa isaa ogbarruudhaan wal qabate akkamii yaadata? Ani ijoollummaa kiyyayyuu wanni irraa fanne oolummaan kiyya yoom kutaa 4-3 baradhu yoom kutaa 5 baradhu obboleecha kiyyaan dura deema yoon ani 4 baradhu inni 9 barata. Hiriyoota isaatii fi isa waliin oolaan baadiyyaadha badee magaalaa oolaa namoota gurguddoo ijoollee gurguddoo wajjin oolaa. Akka caarraa bara sirna wayyaalee isaan keessa sochii garaagaraa ture. Waan isaan haasa'an sirboota isaan dhaggeeffatan jala deemee dhaggeeffachaa ture. Waltajjii isaan hirmaatan illee wajjin deemeen ijoollummaan hirmaachaa ture jechuudha. Sanumarraa kaasee yaadni nama guddummaa natti dhufaa ture. Sani booda immoo irreecha irratti kitaabota garaagaraa caarraa gurguruu nan argadhe. Achumaan kitaaba illee yeroo elementarii mana yookaan sadarkaa tokkoffaa baradhurraa caarraa kitaaba dubbisuu nan argadhe sababa isaa wajjin ooluuf. Sanumarraan ka'ee irreecha irratti kitaabota baay'een gurguraa ture. Sani boodaan illee gara kitaaba mana kitaaba banuutti deeme yoon kutaa 10 xumurutti. Ajaa'iba. Mana kitaaba banee sani wal qabate jaalalli ogbarruudhaa caalumatti naa dhafaa deeme jechuudha.
eessatti banatte kitaaba kana gurguraa turte jechuudha? Kitaabolee garaagaraa eessa silaa? Liban Chocaala magaalaa Adulaalaa Adulaalaa. Hanga 12 achittan baradhe. Achittan banee ta'u gurgurata. Duuba amma ni cuftee? Amma yoo san xiqqoo namni si hagan dura banee gurgurusan waan irraa bituu danda'aniif fedhiin dubbistoota gadi bu'aa waan deemeef barnoota wajjin walitti harkaa bu'aa deemnaan waggaa tokko akkas hojjedhe. Kitaaba baay'ee irraa habse garuu irreecha irreecha irratti illee ergasii waan gurguraa haga isteelaa haga ga'utti waan gurguraa garuu dhaabbataadhaan miti jechuudha. Namni hedduun ayyaana irreecha gaafa irreecha kitaaba gurguruu ture. Nimbi afaan illee qaamaanis nama tokko waan hin turee fi kitaaba kiyya jalqabaa ayyaana irreechaa irratti isaan deddeemee gurguraatiin ture harkaan akkanatti qaqqabadheeti. Mudannoo addaa qabdaa dhiiroo kanaan wal qabate? Kanaan wal qabate kitaaba irreecha irratti oduma gurguruu kitaaba hiriyaa kiyyaa tokko baadhin deemaa jira. Yoo san xiqqoo yeroo bara jijjiirama san 2018 fakkaata. 2017 ta'uudha. Poolisii wayii na qabee maali kan baattee deemtu jennaan kitaaba jedhanii. Kitaaba maali jennaan kanatti kitaaba mil'uu mul'ataa jedhuudha. Kitaaba hiriyaa fi dirribaa biiftuu jedhu barreesse. Sani booda mata duree wayii baasee oboo kan jedhu tokko obboodha moo maal jedha jedhee dubbisinaan jedhee dubbifadhaa gaa'een jedheeni. Achirratti baay'ee na qabuudhaaf na hidhuudhaaf yaalanii kitaabni ati baattee deemtu sirrii miti maal maal jedhanii lakkii ani kitaaba ani baattee deemu sirrumaa hiriyaa kiyyaati hirreecha irratti gurguraa jira kitaaba rakkoo qabu miti jedheen sassobeetuma harkaa bira dabartee harkaa miliitee jechuudha. Ajaa'iba! Hayyee sirna badhaasaa hogbarruu gaaddisaa kanarratti isuma torbee dabarsinee kana jechuudha. Egaa badhaasa san fudhatteen booda waan tokko irra haasoyitee turte. Sanirraa gaafiin tokko namatti na dhufte jechuudha. Maalinni ati wanni yaadattu jira dhiiroo barreessaa gameessaa kanarraa? Ani obbo Gaaddisaa qaama ol argeen beeku hojii isaanii ta'an beeka. Akkuma isin jedhe egaa yeroon elementarii baradhurraa kitaabota baay'ee dubbisuu jalqabe. Yoo sanitti kitaabonni isaanii ba'anii mana kitaaba elementarii galanii jiru. Kuusaa gadoo fedhii gam tokkoo fi asoosamoota gaggabaaboo kan jedhu dhaamsa abbaa kan jedhu faan mana kitaabaa keessa jiru. Achitti guyyaa tokko fuudhee dubbisee oduma dubbisuun kolfa qabachuu dadhabe mana kitaabaa jeeqa jechuudha. Sani lammata immoo obbo Gaaddisaadha bilbiluun qaba jedheen murteeche. Bilbila isaanii kitaabuma isaaniitti irraa argadhe bilbileef jechuudha dhuma kanarra. Kitaaba burreen bifa tokko miti jedhu gaafadheen ture. Akkamitti akkan argachuu danda'u nan gaafadhe Finfinneetti argama maal maallaan jedhanii naa kaasanii turanii. Tolee jedheenii sanii booda walumaan ani kitaaba barbaadutti jiru obbo Gaaddisaa dhukkubsataniitu lubbuudhaan darbanii baay'ee natti dhagahame. Kitaaba sanillee ergasii barbaadee dubbisuudhaaf faamileen dhabe jechuun aganatti lubbuun hin darban jedhee yaadne. Namni barreecha nan jalqaba bilbileef galateeffadhalleen hojii isaa ayyaasifadhee itti malleen isaa. Gaafan immoo maqaa isaaniitiin awaardii kana fudhadhu baay'ee tokko natti tole baay'ee na gammachiise. Namni fakkeenya fudhachaa ture gaafan akkasitti immoo maqaa isaaniitiin badhaasa argadhu haamilee natti ture jechuudha. Hojiin kana booda hojjechuuf itti deemullee waan guddaan na kakaasee jiru jechuudha. Hayyee hedduu bareedaadha aanilleen irra deemuudhaanii bagarraa aan ta'een siin ja'a. Hayyee kaa kabajamtoota daawwattoota maayashoo kan daawwachaa jirtan sagantaa maayati. Sagantaan kun walteensa maltimiidiyaa siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan kan isiniif dhiyaachaa jiru. Aan qopheessuun sagantaa kanaa Arshad Tarfaa Faajjiiti. Keessummaan kiyyaarraa immoo barreessaa Lafaa Dhufaa torbee dabarsinee kanaa badhaasaa Gaaddisaa Birruu irratti rooga yookaan immoo damee hogbarruu asoogawwan gaggabaabootiin kitaaba isaa ganaa ganamtee jedhu kanaan injifatee badhaafameeti kan jiru. Sabboqaa Guddataa Gammachuutu na waliin jira jechuudha. Muuxannoon isaa mee maal fakkaata? Kitaaba kana akkamitti barreesseeti? Ogeeyyii garaagaraatiin olmoost ogeessota 13 ol ta'an kan
gulaalamee yookaan immoo madaalamee injifate. Kanaaf immoo warreen barreessitoota lafaa dhufaa birootii fi fakkeenya guddaa ta'a waan ta'eefiin as istuudiyoo maayaatti affeeree jechuudha. Irra deebuudhaan galatoomiidhaan siin jechuudha fedha. Mee ati hoggaanii fi barreessitoo kana sadarkaa kanatti kitaabni kiyya jaallatamummaa argatee niin badhaafama jettee yaaddee beektaa? Waan jechuun waldaa barreessitootti illee kan makame baruma darbe waa'een badhaasaa jedhu nan dhufne garuu yeroon barreechutti kitaaba garaagaraa dubbisaan barreechee kitaabota baay'ee yeroon akka ebaluutti barreechan jedha. Fakkeenyaaf barreeffamoota akkuma dura isin kaase kan gaaddisaa faallee baay'ee bareedu. Caalatti immoo namni baay'ee walitti dhiyaatu namni waan baay'ee irraa bare. Sisaayee bulbula tulluu barreessaa kitaabota garaagaraati. Tiyaatira illee nama barreechadha. Oduun akka isaatiitti barreechifaa jedhee yaadaa ture. Baay'ee barreechuu dhuguma dubbachuudhaaf hojii aartii Oromoo keessatti iddoo guddaa qabu. Oduun akka isaanitti barreechan jedha. Akkasuma barreechuun jalqabee mudannoo waanuma jechuun taatuma seenaa dhugaa irratti. Wal qabsiisee mudannoo hiriyoota waanuma jireenya gabaabduu sana keessatti nu mudate irratti dhaabbadhe waanuma hawaasa keenya keessatti guyyaa guyyaa mul'achaa jiru bifa asoosamaatiin nan qopheechee caalatti immoo warri gulaales baay'ee tokkotti dadhabanii gulaalanii sirriitti gulaalliin haalaan gulaalame. Ani kan natti mul'ate kitaabichi erga eebbisiisee uummata bira ga'ee fiilingiin namni na barreechu. Achirraa kaaseen gulantaa kitaaba kiyyaa bareechuudha. Dura almoosti akka nama tokkotti waan barreechuu qabu nan barreechaa jedhee tuman barreechaa ture. Baay'ee itti gammadanii sisaa'uma bulbulaa dagaagaa guddataa obboleessa kiyyaa haa gulaalaa ture. Warri gulaalees gara nama shanii sirriitti gulaalan akkasuma jaalatamummaan illee sanirraa kaasee dhufe. Anillee nama dubbisuudha. Dubbisaa gaafa barreeffatu waan gaariidha jedhee yaada. Hedduu takka bareedaadha. Namni hoggaanii fi barreessu dhugaadhaa takka waan dubbisu sanirraa takka muuxannoo isaarraa waa hedduu kayyumsa godhatee barreessuu danda'a. Wanni nitti dhama'e san immoo hoggaanii fi beekamtii harkatu dhugaadhaa nama gammachiisa. Kanaafuu irra deebuudhaan ammallee baga gammadde. Hojii kana caaluuf akkasii onnachiisu abdii guddaadhaan qaba. Ammas immoo. Ji'atti aantu kanatti jiuma kana keessa torbaan sadaasa soddomatti kitaaba guduffaa jiru eebbisiisuudhaaf akka qophoofte odeeffannoo isaaniin qaba. San booda itti deebinee irra haasa'ina. Kitaaba kana keessa waan hedduun dinqisiifadhe namoota shaniin yookaan ogeeyyii shaniin kitaabni kun gulaalameeti kan jiru. Isa gulaalaa isa daawwattoonni keenya akka nama hubatanii isa badhaasaatiif gaafa gulaalamu yookaan gaafa madaalamu osoo hin taane kitaabni kun maxxanfamuu isaatiin ogeeyyii shaniin gulaalamee jira. Tokko obboleessa keetiin of fakkaate lameen nin beekaan Talilaa Tulluu fi Sisaayee Bulbulaa Tulluu isaan lameenuu nin beekaa. Kana malees Sabboonaadhaa. Kun obboleessa keeti. Mee kanarratti waan jettu qabdaa gulaalamuunsaa waa buuseera jettee yaaddame. Sirriitti malee maaliifin hammina dura barreechee itti kennee fi eega gulaalanii natti deebisanii garaagarummaa baay'ee fide. Ani jechuun barreecha xumura jedhanii fudhadha. Garuu gaafa isaan koomenti godhanii yaada naa kennanii irra deebi'annoo jedhu baay'ee tokko jechuun yeroo tokko lama osoo hin taane. Yeroo baay'ee irra deddeebi'anii kana sirreechi yoo xiqqaate ji'a ja'a torba walitti fufiinsan jechuudha kan isaan gulaalanii. San hundaa tole jedhee tuman sirreechee bakka nan fudhadhe jechuudha yaada isaanii sirriitti nan fudhadhe. Kan bareechi ana caalayyuu gulaallii isaaniiti jechuudha. Thank you. Hedduu galatoomi. Namni hedduun kanaan baay'een si dinqisiifadha by the way. Namni hedduun waan barreessu san waan kitaabsu deemu san namatti agarsiisuun fedhu. Kun immoo anaaf. Dadhabbina qofa osoo hin taane dogoggora guddaadha. Ani akka nama tokkotti akka barreessu tokkotti dogoggoruun mala. Namni kaan immoo ogguu ni fi arguu
قلتي غرغراتين الرعب جدا دوان تيفي اجمت توصو امتا ام بره هنجين ناس الرئيس دان داجا جودا قنا في امال انو ماو كتابني هون اكما اتيو الرحا سويته بدافا مو كتابو تا خنا دوبا بالرئيسي تقفو سون تاني يرو تاكو تاكو ورغولا لما سانساني دوغا غلطو ما جچو ورباداني مالي في يرو ساني خناني ارسا غوداني اتي سيمو واني سان جانسن اراف داتي دا جي فاتي هوجي ديجيرو هانكيتي بو اخناف بو سيرا وانتي في اسلامانو ورغولا ليس بكجرتانيتي غلطو ما نسن جچو بربادا كانو قفا متي غامي اتومتي متان كانكيتي حالي غودينا كيتي وان برسون كيساتي وما تشق اباديرو اي انا ماتين نغد سله ماتي غدا دا الفاتاني اكا كيون كينيا اكون كينيا سرت حال سنتن قدسان دورا واسا صفو فنا ايغاني حال ادته ان قدساني يوني رافني غلغله غلغله يروهم دوما باي ماتي باي كبلون باي دا انا نكبو هندي كينيا يو ولتدعاني من اكوتينيا بولا غلغله غلغله افولا غراغرا افولا غراغرا نتابچستي اكونتين كان ارانو تيم دبورو نتين توغيا هوندا ادوني نرافني جو افولا اداتن غدني ودني كتابك يلي اكملي بريتش وجراتمو افولا فيجيتش متباي فيدمي اي دودا واسن قيسنا كستيبسو يالي ركاي غنما ورغينيا لغيون كينيا بورمون غنما قبوسن بيفاسو سمات نفسو يالي جران ليني سنا وانتنا ككازي اي ها ماتي غودا كسي كيتدلچو كيا ورر كسي تدلچو كيا هي باي نتيبونا باي اي نابون سايچودا اجايبا كتابة كان خيستي أصوغوان كقبابو تربتو همتامي ليرو سبوك أودين كوال كواتو جرا سينو مهان كيودين جتشوار إيه نجرا فكينيا في مصدورين يادا في يادا نو جدو أوان وطاتي أنا فريا كيارت برا كوماند بوستي كومالا مفساقاليسان بامو سوقاتو قوادا كوتي وان غرغراتي توري سنوما في وانا وسرت ايرا يادا يادا نون سرتي افسا يادا والقا باتا يادا هاي اني كان كتابا كان قيساتي متا دورين اسوسا مغبابا رساسا دكان خيچا كان جوبن هدو تاكا انا ميرا وي كيسنا گنچيجرا مي راسي هاي سي قفالو دنتاني نما باي لين matadure sambaye jalatani imale film seena dugat leni seena duga artist da igalan akam takadu akam takawa mame hala tati du asa sani boda umman malaka feeling kimi agar satre san wan ma wasni agar satre fi seenu madadi artist da igalan seena saratti on fami almost ya kata du asa kam takashira wa mame du سام بيفا اسو سما تن سين سين ني سي غافا كتابن ابهون لين والتجرت بهاي التري فولا جا تما راي نمني امي ما غبچو ددبي باي يتكوت دغامي اميرا كيتشا امتا گالچه سندرا كاسه كتابن لي باي بربادامي غورغورامي اولموستي ما يتكو جانا تما ارتست داري گالان گادا وتو تخني هندي هيسنو اكويتا نيت رب الرحمتا گودو في go taqaynya niyadan mayronda go nini doa seenan sagaru hindu warumaaje santu du ijannaga kasimitre kanafu seena sarati undoftemo isaya dechuketif atilenga la tagudda dagadda kitabne honga akuma irade deve hasu dafiale maka kitaba khana atin atilen badafamte tijirta wan kana calu akanof gumajitu abde gudda dan kaba keesatummo halle qulqullina gamakubeetin haletin qindae amas debi asognito ko mal hammachu qaba wan joosan ulagale san honda hammachunsa halamira namne nufu hindandenye dalefamunisa umri khanan keesatummo akkan baye sidinqi sefaddo khanna godemmo umri khanan atigana jolleda amma bode mal ale sudanda mucanku no gani vinjo dugad bachodaf gamachu gudatu natidagama amma umri hayo hasni agamgeet yo kan sitti ma kanu mati sitti wejachura amma agar digdam sa
saddeetii gaheera. Inumaa jidduu jidduudhaan barumsa kana adda kutaatiin Adda baradheen jettee jirta. Bilchaatanii hoggaa baratan kana immoo achi booda maal gumaachuu danda'aniin namoota ilmaamuudha danda'a. Barumsi akka miree amma barumsa wajjin barreessuun kun yeroon eessaa argame dhiiroo? Namni kaan yeroon hanqatee jaawa hunda irratti. Maal jettamee ati kana irratti? Ani yeroo waa barrachuu caal jedhe samaan barrachuu gaafa naa dhufu qaba. Gaafa naa dhufu san halkani guyyaa walitti fuulaasa barrachan. Gaaf torbanittis torban lamattis. Maalifiin tokkoffaa baay'uman jaaladhaan barnoota illeen dura barsiisaa herreegatan ta'a jedhatan hawaa ture. Garuu immoo gaafa nolii waan afaan Oromoo kana waan baay'ee jaalladhuuf galuun qaba akka ogummaatti ani barachuun qaba jedhetuman hawwii guddaadhaan oduu yuunivarsiitii galee fiildii kana argatiin kitaaba kana keessatti illee tuqeen jira. Taateen tokko muummee afaan Oromoo fi ogbarruu barataa yuunivarsiitii Haramayyaatti taateen asoosama kana keessatti tokko waan sawwannan kaasuuf fedhii ogummaa kana waan qabuuf. Kitaaba kana eebbisee oduummaa turan garuu ogummaa kana milkaa'ee caarraa addaati. Sunillee akkanatti argadha illee waan addaati. Gammachuudhaan barachaa jira. Waan barachaa hojjechuuf aanaa natti ulfaatu jechuudha. Natti salphataa deeme yoosuma. Kitaaba lammaffaa kana gaafa barreechu saniin duran jalqabullee gaafa irra deebi'ee edit godhu waan baay'ee oduu warra gulaalaa biraan ga'een anumti. Maalifin koorsii gaggabaabaa asoosamootaa waan naaf fudhadheef waan baay'ee ofuma kiyya afaan sirreechee warra gulaalotti jechee barsiisotuma yuunivarsiitii Jimmaatti kan gulaale. Isaan illee gaafa gulaalan hedduu tokkotti gammadanii ba'uu qaba maxxanuu qaba naan jedhanii hin murteessinee bara darbe gulaalanii xumuranii ganna kana mana maxxansaa galchee akkasitti waan jedhe amma ji'a tokko. Guduunfan jechuudha. Uummata biraa hin ga'a. Kanaafuu ani wannan jaaladhuuf wannan ogummaa kana irratti dabalata baradheef yeroon waa barreechuun dhabamu yaa inni jiraannan waa hojjechuun hin dhabamu jechuun barbaada. Kitaabilee garaagaraa ni dubbisanaan jettee jirta kutaa saddeet irraa kaasee olmoost ati nama hiree qabu baay'isawwee jaarraa kanaan jechuudha. Namni waa dubbisee barreessu immoo wanni inni barreessu san hagamta akka dhandhama akka qabaatu namoota tilmaamuu danda'a. Kitaabilee kana hunda namni kaan dubbisuun kaan immoo barachuudhaan gabbifata. Namni hedduun hoggaanii fi alaa taa'ee ilaalu kan dubbisus ta'uu danda'a namni akkanatti kitaaba raabsuuniiti. Yeroo hedduu maaltu yaadama roga kanaan nama barumsa qabu osoo barreesse daranguu bareedaa ta'aa jee yaada. Amma barachaa jirta. Waasi dabaleeraa dhiiroo gaafa kitaaba kanaa fi isa amma guduffaa irratti. Garaagarummaa maal argite? Jira garaagarummaa baay'ee jira. Yoo kitaaba jalqabaa kana barreechu muuxannuma kitaabota dubbisuurraan argadheen anani barreechi malee koorsiin kitaabni asoosamaa caaccolee kana guuttachuu qaba jedhee ta'anii addatti fudhadheen jiru. Garuu immoo kitaabota baay'ee waan dubbiseef waniin ani barreeche fi warri dabalatamoo gulaalamee gaafa uummatatti dhufu. Waan silaa eegamu kitaabni asoosamaa tokko guuttachuu qabu san guutametti kitaabni kun jaalatamaa ta'ee kitaaba kanaan badhaafame. Garuu immoo amma yoon baradhu immoo qawaa silaa kitaaba kana keessatti qawwee hin jiru hanqinni hin jiru miti hanqinnoota mul'atan nan beekaa namoonni koomenti na godhanis nan beekaa sansan immoo cufuu yaalee nama ogummaan baradhe kanaan. Kanaafuu si gargaareera jechuudha. Baay'ee na gargaareera. Hayyee haa kabajamtoota daawwattoota maayashoon kan daawwachaa jirtan sagantaa maayaati. Sagantaan kun walta'iinsa Multimiidiyaa Siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan kan isiniif dhiyaachaa jiru. An qopheessuun sagantaa Harshitti Rafaa Faajjiitti. Keessummaan kiyyaa irraa immoo barreessaa fi barataa yuunivarsiitiidha. Muummee fookilooriidhaan kan barachaa jiru. Akkasumattis afaan Oromoo sabbooqaa guddataa gammachuutuun waliin jira. Muuxannoosaa akkamitti akka barreessu, akkaataa ittiin dubbisu, akkaataa yeroosaa ittiin fayyadamu wal qabate. Waan qodaa jira isinillee waan irraa qicachaa jirtan jenneeti kan dhaabdannu hamma maayii sagantaa keenyatti nu waliin turaan isiniin ja'a. Hayyee hedduutu akka galatoomi. Mee amma immoo kitaaba kee haaraa sadaasa soddomaa eebbisiisuu deemtu kana irra haasoyna. Maal jettaa?
Gudufaa jechuun Gonfaa maal jechuudha? ganamaa jedha. Mata duree isaanirraa kaa'ame. Gonfaa jechuun qabeenya warri ofii ganama namaa guduuf jechuudha. Dabalata hiika afurii ol qaba jechi bal'aadha. Gonfuu jechuun waa hidhuulleen ta'a. Deebisi dubartiin takka illee gaafa garaatti waa godhatte garaatti waa guduuffatte illee hin jedhu. Akkasii gudunfaanni hiika baay'ee qaba jechuudha. Gara hiika afurii ol qaba. Kanaafuu gudunfaa ganamaa jechuun qabeenya warri ofii ganama namaa guduuf sanirratti wal qabsiisee bifa asoosamaatiin dhiyeechuuf yaala jechuudha. Akkas jechuudha. Hayyee mee qabiyyeen kitaaba kanaa maali? Qabiyyeen kitaaba kanaatis waanuma hawaasa keessatti har'a ta'aa jiru mudannuma guyyaa guyyaa irratti nama mudachaa oludha. Aadaa sirna keenya akkamitti akka deeffachuu qabnu kaasa. Laafina sababa laafuu wal ta'uu dhabuutiin waan baay'ee jira miti yeroo ammaa kana akkatti namni tokkummaa dhabee faffaca'aa jiru kanaaf oduu akkana ta'ee waan jedhu kaasuu yaala jechuudha. Waanuma baratamaa garuu kalaqa kiyyas ta'u waanuma hawaasa keessatti dhugaan jiru hawaasa keessatti gaafa gadi bu'u. Waanuma mul'atudha jechuudha. Hayyee qabiyyeen isaa hoggaan hin jedhu kitaabni kuni damee kam keessattis argama. Achuma keessatti hammaara hammata. Dhugaadha. Sirriidha akkaataan itti haaste. Gama biraatiin immoo asoosama immoo asoosama gabaabaadha moo walaloodha moo kan jiru kana? Egaa akkuma kitaaba duraa asoosamoota gaggabaaboodha. Maalifiin duraa walaloon jaalladha. Amma asoosamoota gaggabaaboo barreessuu kana. Tena kaase kunillee asoosama gaggabaabaadha. Mata duree saddeetii kana akkasitti qabatee jira. Asoosama gaggabaaboo jechuudha. Hayyee hedduu bareedaadha. Kan kana caalu akka ta'u irra deddeebiitiin sitti himaatiin kaniin ture. Abdii guddaadhaan irra kaayyadha. Eenyufaatu gulaale gaama muuxannoo ati gulaalchisuurraan qabdu irraa kan ka'e kan san daranii taajee waan maal yaaduufi eenyufaatu gulaalee. Warri Gulaalee warra yuunivarsiitii Jimmaatti wal barre Dr. Darajjee Fufaa jedhamu. Yuunivarsiitii Jimmaatti muummee fokoloorii fi ogbarruu Oromoo barsiisu. Nama guddaadha. Nama dhageetti guddaa qaban yuunivarsiitii Jimmaatti. Akkuma yuunivarsiitii Jimmaa galeedhaan ittiin wal barinaa jedhanii hiriyoonni kiyya geechanii wal barsiisanii. San durallee maqaa isaanii nan beekaa. Dhaqee wal baree akkanatti kitaaba akkana barreechee qaba. Ammas kitaaba lammaffaa akka gulaaltanii barbaadanii jedhanii ijoollee itti himanii. Sani booda baay'ee biizii ta'anii nan ilaala jedhanii tumaa nurraa fuudhanii. Ilaallan gaafa lammatatti deebi'u baay'ee gammadan akkuma seenanu seensinatti toleera jedhanii kaasanii hedduutti gammadanii sani booda yaada xumuraa naa kennanii. Barsiisaa milkeessaa hundumaatillee yuunivarsiitii Majimmaatti barsiisaa kiyya ture. Deebis immoo hariyyuma kiyya yuunivarsiitii Jimmaatti bara darbe kan eebbifame Atanaaf Gaaddisaatillee warruma ogummaa kana baratanii saayii bulbula tulluutillee namuma kana dura kitaaba duraan gudaaledha. Warruma sirriitti ogummaadhaan illee ogummaadhaan filadhe amma caalatti ogummaa warri ogummaa qaban naa laaluu qaban jedheen murteesse. Akkasitti namoota kanatu. Kanaafuu namoota garaagaraa hayyoota garaagaraatiin kitaabni keenya lammaffaa gudufaanii gulaalamee jira. Waan jiru kana nuuf dabarsu jirta. Bareedaadha. Yeroo hedduu kitaabni haa gulaalamu oguun jiru anis oguuniif hin kaasu namni kaanis ogirraa haasa'u wanni guddaan qulqullinaaf. Qulqullina qabaatee hawaasa biratti oggaaniif dhiyaatu. Isaanillee itti mi'aawee dubbisanii achiin booda deebiin jirus bareedaa ta'a jechuudha. Yoo kun hin taane garuu fuula lamaa sadii ilaalee kitaabni darbatamuu danda'a jechuudha. Kun immoo isatti aanuudhaaf nama hin onnachiisu waan ta'eef gulaalchisuun bareedaadha. Kana yoo jenne yeroo ammaan tanaa kitaabuleen baay'inaan maxxanfamanii bahaatiin kan jiran garuu gama qulqullinaan yoo kaasne gaafii guddaadha jechuudha. Kanarratti mi'aati daaddaawwan yookaan immoo namoota umrii kan kee jiran kanaaf maal dhaamsa dabarsite? Kanarratti ani waliin dhaamu namni waa barreechuudhaaf keessattuu ogummaan waa barreechu kuni dursanii dubbisuu hubachuu namallee dhaggeeffachuu waa tokko dhaggeeffatanii hubachuu danda'u toorumti eriyumti jiranillee murteessadha. Sansan hubatanii keessattuu kitaabota baay'ee dubbisuu qaba namni tokko barreechee ta'u kitaaba uummata biraan ga'uudhaafi.
همي أتي كتابة كأن دبستي كتابة تكبر رجيتو في همي كتابة لقدام دبستي كتابة تكبر رجيتو كل كلين سوال دربة همو ما كتابة بقى دبستون يعني بلا يا دبل شاطر لفكيسها ولو أكسدت دبساني بريتشني إر يا دبل شاطر قدينا بريدة رفودا ده يا ده كان أفهم مني كم يو هنجر راكونجرو مالي سوشيال ميديا كون أكن دبس لنا موتا باي كده أنا متيو هم من كتابة يرو كتاسة قال كده أمبارح دوغنا كنا دبسو دبسانجرو نام بيك أصلا جرو مو أوف قصتني توما ودو دبساني وأبريتشني كل نرات سرتي هجتهم هندن داما واني قارين هجتهم هندن داما يا دا أنا جت يارد هدو بريدا لا قال تومي واي كتابة جنا جنمتي راسو هني دي كتابة عن كان دو كل هم تي راس نجرا بريدا يونيفرستي في برا خيسي مي مدنو ساوان يونيفرستي خيسي تيسا كنا مي تكلي وصلنا في غافتين مال في غجيسي تي انا جت جمعنا نيتي مي وار راخاي فونيسي كنا نجراتي يونيفرستي تيغا مدنون جالالاتو نمك أبافا سانا فوداني ديمو تاجرا إذن كيسا كنتو سيرنن يعني يونيفرسيتي ودون ديمنا يادن كتابة دبسة يادن دعوة شاتر وانت مدن باين ان كنا من يونيفرسيتي كوبا ان ديمي رولا شو ان يونيفرسيتي زجال كبا يونيفرسيتي اساسا نجاس نينجري بارتو تبراهين ديمي كوبا هي ان ديمي اكيد تجارو يرو جالكوا كافي سينو كافي بلبل مو جالكوا سينو نان قد ديب ايه بايو انجرو بو بوليسين بلبل رات كابينا ديب سي سان فارغا والي مرنو عدان كابو اني بودا بيزي اللي يرسيت التاني ساعتي بالله فين كنن دوب بيسو لدن نبار سيرو بايدا نم من براتا والارغو تبكا توري نمو تغرو و دندي تيكرا غرا كابان كنا ege dum bisa warsi soda wajin namo ta gurguddo dum bisu yada wa malam rabara namo ta gurguddo ra malam bare gono sitike jetu anjer namo ta sana sana dum bisa ya kasit anjer amalle bae bije da wa mira kesangal kana ho yeron qabu da wa edu bare da da niga wa konama wein abu je to manen khana sifkase edu ta kagala to mi wan amatu yo qabatimmo جرات انسى خنان ياي سنلي قالتو ما كانت نافرتني تو ما شورتني لي تشوفتني في نيدا اني منتنا مدو وجراتي كتاب نكي لما فان غافا سداس صدومات ما قالا بشوفتو هوتيلا يو كانغامو هوت تي بفما يردر غمتني اكدو بستني يوم تشوكي انا وجين كودتني نيدا كناف كان من نعمتنا هاي قالتو مي ملك عين سنجا جبارتو وان كان جعلو سيني قبضت دا ملك عين والفاردو هاي حاكا بجمتو تداوتو تماشو سغنطان مايا كان راحن داوتشات انتورتان اي هدو تاكا كيسين تولي وارا كبرتان عبدي قد دادان كبا بررسا في برطا ينورستي بررسا حتابا غنا غنمتي سبوكا قد دادا غمجو دا هاي سوما تومو بداسا غاديسا وجو والكبسي سوداني كامبرا خانا كيساتو اسوغو ونكا غباباتين بدافا ميتي كانتوري ساني والكبسي سي مو خانا ماليس غدوفا كتابا يسا لما فا يرو دوتي في سداس صدوم اي بي فامو انا والكباتي وان غبابا هررتي هاسو ينيتي خانجرو كي سوما تو بريستوني لفا دفن umri saatin yohawda daisa warri jirtan wahedurra garra kichattan abdi guddaadan qaba hamma maayi saganta hayetti turtani waanu daawacha turtani feddu takka galato maadan sinin jaa hamma torbanetti torbangari saganta maya show kanarra kanature utv maya tv show like subscribe share gochu indagatina sinin jaa ulfada Shararigara kukutu la muyartu nuhi
ربانا امم وانت ورقينا شراريمي ربانا امم وانت ورقينا شراري قرق موتو دمو يرتو مو ينارت وانو طولي نوراتيشي اندي كيتي كوجبس شراري Shararina, shararina.